Ammoo yooniifi guyyaa iidaa keessatti yooniifi iidni lama wali qabame hoo? Guyyaa jum'aa yoo taate faa hoo? Amma har'allee ni sodaachisa. Waani soommana Arba'aa eegalleef Khamisa soddomaa cita jum'aan iida ta'uudhaan mala. Yoo baatiin guutamte iidni keenya ka har'aa soommana bara soommana bara 1447 kuni Arba'aa waan eegalameef yoo baatiin 30 nuu guutte iidni keenya guyyaa jum'aadhaa taha. Yoo baatiin hir'atte immoo waani Arba'aa eegalleef Khamisuma taha jechu. Suniifuu yommuu nasiiba baatii Rabbiin nu guutee iidni keenya guyyaa Jum'aa tahe Nabi Muhammadiin aleyhi salaatu wassalaam Eega iida sallal iida eega sagade booda summa rakhasa fil jum'aa je jum'aa dhiisuu hayyama godhe je. Gaaf tokko gaafa nabi Muhammadiin jiran alayhi salaatu wassalaami iidaa fi jum'aan wali qabameeti iida sagadee summa rakhasa fil jum'a faqaala man shaa'a falyusalli wa man shaa'a immoo falyatrukaa firraa dhiisuu jedhan jechu. Namni fedhe jum'aa sagaduu qaba, namni fedhes firraa dhiisaa jedhan. Duuba Sheekhul Islaam Ilmi Taymiyaa akka jedhan hadiisa kana keessatti guyya jum'aanii fi inni walit dhufe kana keessatti ulamaadhaaf aqwaala sadihii jira, jecha sadihii jira jedhan. Irra sahiihni siidhaa ammoo irra jabaan jecha sadeenii irra jabaan jecha sadeenii jum'aa rasuuliin ruksaa godhuun liman kaana nama halaalaa dhufuufi jedhan. Nama halaalaa dhufu taanaan wanni Rasuul ruksaa godheefuu jum'aan gaafas Madiinaa malee hin jiru. Namni halaalaahi iidaafis ganama subii dhufanii jum'aadhaaf ammoo guyyaa keessa deebi'uun dhaqqabaniifi namni fedhe haa dhufee sagadu kan fedhe ammoo haa firraa taa'uuhi jedhan. Akkasi aqwaalli ulamaa irra sahiihni ka ja'an ruqsaan kuni warra halaalaan baana warra madiinaadhaan baanu ja'an. Bidaliili hadiisa laafaa tokko fa innaa mujammicuuna ja'an. Kan fedhe dhufee haa sagadu kan fedhe haa firraa taa'u fa innaa mujammicuuna ja'an. Nuti immoo firraa sagannaa ja'an jum'aa. Kana qabataniiti jamaahiirri ka ja'an, irra hodduun ulamaa ka ja'an, jum'aanii fi iinni hogguu walitti dhufe, warri halaalaa rukhsaadhaa bakkuma taa'anitti zuhrii sagaduudha qaban, jum'aa lammaffaa yoo dhufuu baatan rukhsaadha ja'an. Mazhaba Imaamu Ahmad irraa irra hodduu ulamaa biratti haadhaa huwa alhaqqu wa haadhaa huwa assawaabu jedhan. Eenyuun Useymiiniin faalleen akkasuma immoo Abdallah ibn Sallaamilleen egaa kitaabban hodduu akkana jedha. Jechi lammaffa'aa ammoo jechi lammaffa'aa Amma jechi garra sahiihaa kuni kan madhaba imaamu Ahmad kuni zuhriin hin kufu silattuu zuhriin fardii waqtiiti. Waqtii zuhriidhaa kana ka waqtii jum'aa kana haadhoon silattuuhu zuhriidha isiin kufuu hin qabu. Hadiisni akkas ji'ulleen ni jira. Hadiisoowwan Yoonii fi ciinninii fi jum'aan walit dhufan, jum'aan yoo ruksaa ta'e zuhriin ruksaa tahuu hin tahuu hadiisoowwan ju'u, hadiisoowwan hoddu, akka hadiisa jara hadiisa arba'aa faadha. Inna Allaaha awjaba alaykum khamsa salawaatin fi kulli yawmin wa leylaa ka ju'u. Rabbal Aalamiinaan kulli halkanii guyya'aa salaata shan dirqama godhe. Guyyaan Rabbiin uume kan salaata afurii numa hin jirre. Walidhaa saniifuu zuhriin nu kufaa jechuun qowlan da'iifi je, qowlii fudhatama hin qabne je. Jummaan ammoo ruksaadha jechuun warra halaalaatiif jecha fudhatama qabu je. Rabbal aalamiinaan guyyaa Rabbii kana keessatti halkanii guyyaa keessatti salaata shaniin dirqama godhee je. Guyyaa Rabbiitirraa guyyaan salaata afurii inuma hin jirre. Ammaa zuhriin fardul waqti isiin fardii gizeedhaati. Fardii gizeedhaati jum'aaturraa bakka dhaabbate malee yoo jum'aan hin jiraanne akkuma warra uzrii qabuu amma fakki'iif warri uzrii qabu dhalaa haa taatu marhaban nama fayyaa hin qabne haa taatu yoo jum'aa sagaduu baate zuhrii sagadu malee hin ta'u. Akkasuma warri jum'aan sagadin zuhrii sagadan malee hin taane. Jechi ulamaarraahis kanaa irra jaba'a. Mazhaba Imaamu Ahmadittis kanaa jaba'a. Wanni hadiisawwan ishaaraa godhaniis kulli halkanii guyyaa keessatti salaata shanii jira ka dirqama godhanii ishaaraa godhaniis nis dubbataniis kana. Usmaan binu Affaanilleen akkasuma inninii fi Jum'aan hogguu waliin dhufe warra halaalaa rukhsaa godhanii warri madiinaadhaa sagaduu turan Usmaanii wajji. Haadhaa huwa alhaqqu min madhabi Ahmada. Jechi lammaffaa ammoo Jum'aanis ni kufa, zuhuriinis ni kufa warra ji'u. Wahaadhaa irra da'iifa aqwaalaati jedhe. Ad'aful aqwaali karra hamaati jedhe. Kan sadaffa'aa ammoo kan sadaffa'aa jechi sadeeysa'a jum'aanuuhu jum'aanuuhu hin kufuu Ruksaadha. Ruksa malee jum'aanuuhuu hin kufu ka warra ju'u. Irra kunilleen jechi fudhatama numa qaba. Karra jabaa ammoo jum'aan sun ruksaadha. Warra halaalaatii ruksa'a. Warra biyyaatiif ammoo sunna'a. Yoo sagadan gaari'i, yoo zuhrii sagadaniis numa taha. Namni Madiinaa keessa jiru Jum'aa bira kan jiru Jum'aa dhiisee zuhrii sagada jechuumi, warri halaalaa ammoo Jum'aa dhiisanii lammaffaan deebi'anii zuhrii haa sagadanii ka ji'u dubbiin jabaan san taha. Wallaahu huwal muwaffiqu Rabbi haqa nama gaxxamsiisa, warra haqa gaxxame Rabbi nu haa godhu. Jecha aqwaala ulamaa dubbatanii karra jabaa bayyansuu dhabuun laafina abbaa saniiti jedhan. Jechi khilaafaa yogga dubbatame khilaafa irraa karra wayya'aa kan irra fudhatama qabu dubbatanii kanaa irra jaba jedhanii addeessuun dirqama. Addeessuu dhabuun laafinuma keetirraahi. Wallaahu huwal muwaffiqu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.